Alhamdulillaahi yaa Rabbi sin faarsa kan diin kanaan gad jabeessite goota akka Abdii Raggaasaa. Alhamdulillaahi ammallee sin faarsa nama dhugaa dubbatu jecha akka rasaasaa. Jabaadhu habiibii Abdi sin na boonsa wareegama qaalii diin kafalte aarsaa. Jechaan na xiqqaata an silaa siin faarsa jara coraa gubeen belbel godhee aarsaa. Nama duulli dabsuu miti Abdii Raggaasaa Rabbi gad jabeeyse diin keeysatti hirphasaa. Ni beeyna durriyyeetu ajandaa qopheeysa oduu fi aduun yeroof nama gubdii jetti Oromoon makmaaksa. Tanan irraanfatin jiraattullee eeysa waan tufte deebitee arraabumaaf teeysa waan tufte deebitee arraabumaaf teeysa. Ballighuu annii walaw kaana aaya namni narraa dhagahe kan dhagayiniin gaya nabi Muhammadii je'e jechi isaanii faaya sallallahu alayhi wasallam nagayaa rahmanni ka caaya. Namni Rabbiin kanneef islaaminnaa faaya akka Abdii Raggaasaatti kan gayiniin gaya. Qabaa jabeeyfadhaa bakkan banne kaayaa wal afeeraa gama daandii diin hidaayaa. Yaa warra Abdii Raggaasaa komattan dhagayaa amantii islaamaati amantiin nagayaa islaaminnaa tanaa hin seehinaa wayaa maallaqaan bitatan dhaqanii gabayaa. Rabbiin namaa kanna if biraa hidaayaa malee Abdii Raggaasaa een tuquu dandaya malee Abdii Raggaasaa een tuquu dandaya. Yaa leenca fakkii namaa goota mudhii sonsa Yaa leenca fakkii namaa goota mudhii sonsaa jabaadhu habiibii abdi siin na boonsa amalli kee gaarii gochi kee kanniisa kanniisni beekama gaa mi'aan deeymasaa beekamaadha faallaan kanniisaa tiisisa san miilaan irra janne bira kutaa dhiisa. Kabajamaa namaa Jaal Abdii Raggaasaa leenca suuraa namaa goota mudhii sonsaa. Miidiyaa irra garraan qofa footoo isaa qurxamuufin deemaa saree duchisiisa qurxamuufin deemaa saree duchisiisa.